Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko, Ameen. Isin kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, maatii haadha teenya qulqulleettii Dubroo Maaram kan taatan hundumti keessanuu nageenyi faraarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam bultaan, akkam ooltaan, akkam turtan, akkam sa'aatii kana eedda. Ameen. Akka badii balleessa keenya osoo nurra lakkaa'iin gooftaa keenya uumaan keenya tiksee kan sa'aatii kanaan nu ga'e maqaan isaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ameen. Maqaa isaa waamnee kan biraa nafne kan biraa kuus hin dandeenye haadha qulqullootaa nuufis haadha kan taate haadha teenya qulqulleettii Dubroo Maaramiif galanni ulfinni isheedhaaf haa ta'u. Ameen. Akkuma kennaa Waaqayyo isaaniif kenneetti ergamootaaf, duuka abbootaaf, toltootaaf akkuma kennaa isaaniitiin hunduma isaaniitiif galanni ulfinni isaaniif haa ta'u. Ameen. Baga ayyaanota guyyaa har'aa ji'aan hoggaan yaadatamanii oolan geessaa. Ameen. Baga oolumaan nuun ga'e. Egaa anis obboleettiin keessaan dadhabduuf cuuphamtuu kanan ta'e walaloo hafuuraa gabaabaa tokko qabadhee isin gidduutti argameen jira. Hamma xumura qophii kootti ana waliin turtii gaarii. ማን ያገኘዋል? Mata duree walaloo koo soomaa jirtaa jedha. Saniin duratti garuu warri yuutuubii koo subscribe naa godhuu barbaaddan subscribe naa godhaa. Yaada qabdanis barreessaa. Share like naaf godhaa isiniin jedha. Garanumaaniin gara walaloo kootti isin dabarsa. Soomaa jirtaa jedha mata duree walaloo koo. Mee ka'eetaan dubbadhaa ofii koo guutuu baadhuus akka jecha wangeelaatti ba'eessa hir'uu ta'us akka jecha wangeelaatti ba'eessa hir'uu ta'us. Bara keenya kanatti yommuun taa'ee ilaalu waa baay'ee tokko kanan ani xiinxalu madaalee barbaadee waa dhabe isa dhugaa soomutu barnoota kanatti dabe isa dhugaan soomutu barnoota kanatti dabe. Mee waan si gaafadhaa ati soomaa jirtaa moo nyaata dhiistee dubbiin moo alalfattaa? Sooma waan jedhameef ati kan nyaata dhiistee qaama foonii qofaasaa dhaabbataan kan gogsite qaama foonii qofaasaa dhaabbataan kan gogsite. Moo maalla dhibdee ofirraa baasuuf soomtaa inni kinoo soomaa jira akkasiin jedhaniif lagattaa inni kinoo soomaa jira akkasiin jedhaniif lagattaa. Otuma ati guyyaa guyyaan dubbii jal'inaa buuqxuu gaarummaa bakkee keessee osoo haloo namaa baastuu nyaata foonii ijaaruu dhiistee namuma soomu fakkaata. Waan arraba gabbisu immoo babbareechitee dubbatta. Haala kanaan osoo jirtu mee egaa ati soome jettaa? Haala kanaan osoo jirtu mee egaa ati soome jettaa? Abbooliin keenya kalee kan nu barsiisanii lallaba isaaniitiin kan hundumatti himanii ijji arrabniif gurri qaamni keenya hundi tokko osoo nafinii sooma soomuu qabdi. Tokko osoo nafinii sooma soomuu qabdi. Kana osoo hin raawwatin sooma soomnan jennu balleessaa qabnu hundaaf gaabbiif haa qophoofnu. Kana osoo hin raawwatin sooma soomnan jennu balleessaa qabnu hundaaf gaabbiif haa qophoofnu. Mana Waaqayyoo keessaa seera isaatiin haa jiraannu. Bara dhufaatii gooftaatti mirga isaa haa argannu. Bara dhufaatii gooftaatti mirga isaa haa argamnu. Ameen. Jalqabsiisee kan na xumursiisee galanni ulfinni uuma keenya Sillaaseef haa ta'u. Ameen.